Kanaafu sababni ati mana kana hin ba'u jettuuf maali? Kabaja kiyya narraa fudhattee Jaalattee naa inni kabaja kee. Kabaja kee giddii jaalalaan. Waggaa meeqa mana hidhaatti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa jirtanii fayyaa keessanii. Anis jira alhamdulillah rabbil alamin. Jiraan saadaan teessanii jechuudha. Akkuma argitanitti deebi'ee dhufee jira jechuudha. Har'a saadaan maal qabattee nu dhuftee yookaan illee isinitti hin dheeressu jechuudha. Maaliif jarjaree jira waan taateef jechuudha. Har'aan tana iccitii guddaa baafnaa kottaa Oromootii yaa walumaan baafnaa iccitii jiru jechuudha. Iccitii Yahyaa fi Micattii jidduu jiru. Haga tokko baasee jira, haga tokko bahee jira. Garuu ganaadha wantichi dubbiin ganaadha. Jaalalamaan mana kana keessatti takka gaaza mana kana keessa rafaarrafee ibiddatti qabsiisee biraa badaa jechuudha. Takka ammootuyyuu waan godhu keessa kiyyaan murteeffadhee jira waan silaa hojjechuu deemsan waa hunda ol baasee miti yarratiin garuu waan godhu keessaan godhee agarsiisaa jechuudha. Inni akkasii Micattillee akkatti firraa baasa waan beeka. Takka firraa baasa takka akka godhu san anatu beekaa jechuudha. Hamman taraa akkam gochuu deemanii beektanii kaameraa kiyya kaachuuf hin deema na dhagaan jedheetiin jarjaru jira jechuudha. Yahyaan shintimeetii jira Micattiin immoo mana biraa jirti jechuudha. Kaameraa kiyya ni awwaaladha suuqii dhaqee waan bitee dhufa jedheeni kaameraa kiyya kaadhan garuu gara suuqii hin deemu. Gizee inni asitti ol deebi gara manaatti ol deebi mana seenee shintimeetii keessa dhufadhaa jechuudha. Takka immoo gabbu'eetiin as jala dhufadhaa jechuudha. Oromoo ollaa biratti jechuudha. Kanaafuyyuu kaameraa kiyya hin kaadha bakka inni hin arginetti hin awwaalaa jechuudha sirriitti dho'isee iccitii jala lamaan jidduu jiru baruuf deeman maal tokko jiru maal akka haasayan baruuf deemaa akka rabbiin naa milkeessuu du'aa naa godhaa isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya natti dhufa jedheetiin jarjaru jira jechuudha kaameraa kiyya hin kaadha hanga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha akka rabbiin naa milkeessuu du'aa naa godhaa isiniin jedha isin jaaladhaa isin kabaja hordoftoota kiyya yeroo biraa bal'inaa walitti deemnee waliin haasofnee amma jarjaru jira. Saada wajjin maal haasa'u sirrii? Maasumeerraa waan jiru duratti. Maal haasa'u? Bakka waan ati gochaa turte akka waan nan beenis. Jechuun sanii miti nama si beeku osoo hin taane akka nama si beeku osoo hin taane ati akkamitti waan ati wajjin haasa'u ni baafta? Indee dirqama natti. Ministeera maa baaftaati? Indee manaa naariyanii bakka jiraachuu hin dandeenye. Jechuun ati dura sa'aadaa barbaada karaa san dhufte moo rakkattee karaa san dhufte? Kanaan dura barbaadaan ture silkii ishee minaaminas. Sa'aadaa moo? Akkamitti? Waan ati nagoota hundumaatti buuf jedhee. Kanaan bakka itti nimi. Jechi atam sana sun taane kanuma boonummaan ati mana bahuu diddeefuu kana jechuudha. Amma naaf sigiddu wanti jiru isheenis dhugaa ishee argattutti hin bahu mana kana. Jechuun waan ati na miidhaa turte. Sanii miti miidhaa kiyya sun taane narraa gorii sirraa goree naan jette. Narraa gorii sirraa goree naan jette wannummaan ati deebitee jaartitti yanna dhiidummaa. Sediise ergi jireenya koo badee bakka ati jireenya kee baduu qabaadha bakka. Jechi kiyya maaliif badee egaa jechuun ati illee jireenya kee jiraata illee jireenya kee jiraata. Jiraachuu hin dandeenye. Akkamitti jechuun sana sun taane maaliif waan jiru fakkeenyaaf waan kana rakkadhee maaliif naan jedhina. Gochuu hin dandeenye bakka isheenis waan irratti taa'aa jiru ishee irrattis waan taa'aa jiruu fi baasuu qaba jedheen baasuu. Jechi dura natti ni ture osoo sitti waan sitti naasin ture. Maaliif sitti ma? Jechuun maaliif sitti himte? Baganitti. Maaliif sitti himte? Baganitti bakka. Akkamitti sitti himte? Indee bakka baganitti. Jechuun yoo nama isiidhaan kan diigamtaatu sitti tolaasi? Natti tola. Kanaafuu akka jireenya koo dhabee ati jireenya kee dhabuu amma ila waan gootu dhageetta sabboon dura dhageetta kan ilaatama gabaabumatti waan barbaaddu sii godha. Waan bareeda waan barbaaddu sii godha. Waan gargaaramu si gargaara. Bakka akka baatu barbaadu. Maaliif hin baatu? Hin bahu bakka ishee birattis bahee. Maal fa'aa ittiin dambeesi? Itti waan na gochaa turte. Jechuun maal itti himte? Jechuun dura wal beeynamoo anaafin dura wal jaalataa turre moo? Wal beeynaa wal jaalataa turre bakkeetti waan fedha isaatii na godhe waan jaalatee jibbe na godhe jireenya koo balleesse jedhee itti bakka waan jiru hundumaatti. Ati akkamitti ministeera kee gabbaaftee namatti himte? Indee isheenis ilmoo shamarranii waan taateefi. Shamara akka ta'u taateef bakka yamana waan ministeera kiyyaaf kee gadi muuffateetu miti ciccitaate. Baganitti mee. Amma kanaafuu waan gootu karaa gabaabaa ani wayin ila hin baatu taanaan jaalalaan waan barbaaddu sii godha waan silaa kennamu gogu sii kenna waan barbaaddu sii godha kanaan jennaan jechuudha lubbuu ta'e si baasa. Anus hin baasa lubbuu kee. Na dhageetta kanaan booda jechuudha kanaan booda ani si akka amansiisatti illee amansiisu furaayin amansiisa. Ati ammootu jaalattee jibbite dirqama kee baata mana kana. Ati immoo seeraan qabataa bara kee guutuu mana hidhaatti qaba. Hidhama malee. Hidhamta. Abadan ani illee ija kee nargu ati illee ija kee nargu. Ani ija kee nargu. Seegalee. Nargatta. Maaka jechuun. Waa kee nargatta.
jechuun haa argadhu. Ani hin argadhaa miti. Ani illee si argachiisa waaqaa kee. Gabaa guyyaa gabaabaa keessatti. Wal argina miti. San wal ilaaluu dandeenya. Tamma gabaabatti miira keessaa bahi waan kana sirraa barbaada. Waan kana naa godhi. Ani birrii kee hin barbaadu. Maal barbaadu? Hin fedhu garuu akka saadaan miidhamaa jiraattu hin fedhuudha bakka. Ana barbaadaati. Ati qo'ee amma jechuun bultii anaaf saada addaan diiguu barbaadde moo kaayoon kee akkaan saada waliin hin jiranne barbaadde moo akkaan si deebuu barbaadde? Waan jiru hin dubbannaa. Maal barbaadda? Waan kana barbaadaa jedhi natti himi. Waan kana barbaadaa jedhiiti natti himi. Diigamuu qabdaa siin jedhe. Isii wajjin akkaan isii wajjin diigamuu barbaadda jechuudha. Amma sana sun taane waan barbaaddu jechuudha. Waan gargaaramu qabu akka duraanitti si gargaara. Mana kireeffadhu jiran yoo barbaachisaa taate jechuudha waliin jirran as. Barbaadu siin jechaa jiru. Maaliif hin barbaadu? Na hubadhu hin barbaadu. Maaliif hin barbaadu? Bakka sin jaalladhee birrii kee maal sii godhan? Birrii kee laalee sitti dhufee kanaan dura. Sana sun taane sidii sana dhiisee inni addaan deemne naaf. Garuu bakka sitti deemuu barbaada sin jaalladhe. Intala namaa maaliif itti dhaadatta? Sagalee Dhaaladhe. maaliif itti dhaadatta? Ittimi waan hundumaa. Jechuudha dhahuu barbaaddamu tumuu barbaaddamu maal barbaadde? Bakka ishiin miskiina sababii taatee biyyuu kanaan dura akka isheen na argitee bakkeetti na fuutee galteeyyuu. Sunuu miskiinummaa ishee agarsiisa. Miskiinummaa ishee agarsiisa. Garuu immoo waan ati na gochaa turte hundumaa itti himuu qaba jedheen. Ganaa miseejiitti natti babarreessaa turte waan ati na gochaa turte hundumaa itti agarsiisa. Ka barbaadde fidi. Isiin si ta'uu beektuyyuu akka nama jaalataa ture akka namni jaalataa ture hin beekti. Garuu isiin ka hubattee anaaf isiillee wal seenneen wal dhiifneedhaan. Siigalee kanaaf amma fakkeenyaaf ati hin bahuudhaan anaaf saadhaan addaan bahuu hin dandeenye. Siigalee na jaalatti hin jaaladhaanii hatamma sa'aatii kanatti onnee kee keessa na baateertu. Waan barbaadde yoo ta'u taate asitti deebi'uu dandeettu ati natti deebi'uu dandeettu. Ishi lubbuudhaan jiraachuun kee gamee bidha. Lubbuu waan barbaadaa ta'u waan barbaadaa ta'u san lubbuun san ka nama jiraachisu rabbi. Siigalee ati lubbuu kee irratti homaa gochuu hin dandeettu. Siigalee waan barbaadde gochuu dandeettu. Garuu jechuudha garuu baay'ee sitti gaddi. Maaliif naan jedhe osoo waan tokko naan Aniyyuu baay'ee sitti gaddi. Ati immoo dhiiraadha bara. Osoo waan tokko naan jedhe dhiisam dhiiraaf dhalummaa osoo hin taane ilaala. Kan ila waan tokko sun amma kana jireenya koorratti taphattee kaadee gaafa afaan ho'istee akka ittiin dubbattu siinutti qosheen maan naan jette gaafsan. Si fuudhuu qabaa jennaan maatiin kiyya ammatti heeruu akka an baradhu barbaadanii heeruma kiyya hin barbaadan naan jenne. Jedheen garuu bakka. Maaliif sababni fakkeenyaaf an barana fuudhuu qabaa siin jedhe. Barana fuudhuu qabaa naati na dedde. Naata waggaa 3 booda barumsa fixuu malee hin danda'u naan jette. Siigalee wannummaan agamma yaada jijjiirtee gaafa zammaanatti ni minna soone boondur. Fuutee dhiifattee anaa waan na galchuun waan natti hin beekata. Gaafa sabbata galgala walii barreessine kanaan booda ani isin barreessu bakka ata biraa fuudhii anillee ammatti maatiin kee karoora qabu jettee wanni gaabbitee natti dhufte gaabbiteetu osoo akkuma gaabbiteen natti dhufte naa barreessitee naa bilbiltee ana waan tokko naan jette. Iji sore kee rakkoon qabu sun akkasitti. Garuu haadhamma maalii fi inni jireenya maaliif jiraataa irra si amma kasi gube. Amma jireenya koo natti hadheessite aanuu si. Maaliif si hadheesse? Maalatti nimi? Natti maalatti nimi? Sitti muusin qabu. Jechuun haga malaan rakkattuu fakkaattee kararra teettee mucattii miskiin itti dhuftee mana galtee anaaf si addaan diigu deemtu waan akkanaatiif akka ansi dhabee jiraachuu hin danda'u. Maa jettee ana maanatti niminiiti dhuftee manatti dhuftee. Maanaa bachuu dandeessu. Fiilatti bahee sitti muu qaba asii. Dalageetta kaballeessaa qabu sihii miti. Saada rakkina qaba ka fuudhee manatti si galee jechuudha. Isheen miskiina maqaa isheen kaawwate. Waan barbaadde haa taatu sababni isii balleessaan isii bira. Balleessaan isii bira balleessaan ana bira leen jira. Osoo gaafa isiin fuutee isiin galte san manaa gaseera rakkina qabu. Ani garuu waan anaaf si keessa turre akkaataa anaaf si. Maaf itti nimre ishiitti miskiina maamulchaa miskiina akkasii maaf maaliif? Bakka animmaa itti meera itti meera. Akka ati na jaalattu si ta'uyyuu baattu akka sillee ta'uu baatu itti meera nama na jaalatu qabaa. Anillee nama jaaladhu qabaa garuu wal dhiifnee jirra. Sababni itti wal dhiifne ammootu isi maatiin isii baradhu jedhaniini. Kanaafuu ammatti yeroo mun danda'u isin jennaan bakka ammatti fuudha barbaada jedhanii. Amma immoo nan barbaade bakka barumsa koo fixeera amma immoo nan barbaade. Waan gochuu qabu. Barumsa waggaa lama anaasii waliin itti xumurtaa? Xumure. Akkamitti xumurta? Xumureen jira. No. San kijiban kee dura illee beeka sharshara gannee isaa kanuma ciccita. Kanaan booda illee na dhageetta. Hingootu taanaaniin hingoota waan asii jiru. Kanaa miti taanaaniin lubbuu teessi baasa. Ani lubbuu keessi baasa. Morma sirraa buuse. Ani iyyuu sirraa buusa. Na dhageetta morma sirraa buuse si agarsiisa. Si galee kana waan ta'eef jechuudha. Amma gabaabumatti waan barbaaddu waan amma lubbuu keessa bahutti mana kana hin deemu.
waan ta'eef gabaabumatti jechuudha. Si galee ila erga yaada ka jijjiirtu taate erga kanaaf barbaaddu ka ta'u taate maal gochuu rakkattuu fakkaattee kararra teettee isitti dhuftee akkasii singaltee mana keenya ilaaltu akkamitti maanaa bilbiltee waan kana naan jedhe yaada kee jijjiire maanaan jedhe jechuun yaada kee jijjiire maanaan jedhe. Na dhaggeeffadhu bakka yookiin zayitii danfaa ofirratti argita yookiin immoo billaa ofirratti argita. Zayitii miti yoo barbaade lubbuu kiyya waan barbaade gochuu dandeetta. Anas si keessa baasa tuna keessa baasa san ilaala. Na jiraataaf si jiraatu. Na dhagaye. Kanaafuu ilaalamma karaa gabaabaan yoo tolaan furre wayyamoo giddii yoo furre si wayya. Giddiidhaanis ta'u tolaanis ta'u. Kamiin si kana walii filadhu. Walii filadhu. Hin filadhu. An akka dhiira an akka itti mana kana si baasu illee hin beeka. Si galee kabalaata akka itti mana kana si baasuu danda'a. Si galee miti kabalaata akka itti mana kana si baasuu dandeenya. Waagaa keenya argattee jechuudha kanaan booda. Kanaa miti taanaan jechuudha waan si godhu osoo illee nam tokko hin dhagahin hin agartaatu giddi kee baata. Har'a galgalaatti mana kanaan baasu taanaan anatu agarsiisa. Tole egaa wal ilaalla. Dhaggeeffatte kanaafuu jaalalaan goone waan goone illee jaalalaan goone wanni giddiin goone tokko illee hin jiru. Har'aallee miti ammootu waan waggaa sadii afur duraati. Sadii ta'e afur ta'e bakka ta'e kana gochuu dandeenya. Kanaafiyyuu namiite saadaatti hime kanaafiyyuu atis bakka. Waan barbaadde gochuu dandeenya. Si galee anamma waan gootu gabaabinumatti jechuudha. Waan ati barbaadde si kenna narraa bahe. Hin fedhu birri kenna. Waan ati barbaadde si kenna narraa baata moo narraa hin baatu? Hin ba'u. Maaliif narraa hin Hin baatu? ba'u bakka. Maaliif hin baatu? Hin fedhu siin jedhe ba'uun barbaadu. Asuma keessa. Jaartii lammaffaa taatee yeroo barbaadu? Hin barbaadu kaan jaartii lammaffaa. Indee bakka waliin. Isiillee kan walii galee sirratti fuudhuudhaan. Kanaafuu hin daddaban. Si galee si dhiise akka namaa na dhiifte akka namaa si dhiise. Kanaan booda wanti dhibee tokko illee hin jiru. Maatii kiyyan nan digini ila. Kanaan booda an jireenya kee jiraachuu barbaada. Ati jireenya kee jiraadhu narraa godhe. Hin goru. Maaliif hin gortu? Hin goru siin jedhe. Jechuun sababa itti narraa hin gorre maayin? Bakka siin jaalladhe qaba. Maal narraa qabu? Maal narraa qabu? Ani sin jaalladhu. Sin jaalladhe. Giddiin na jaalatta sin jaalladhu. Ani sin jaalladhe. Ani sin jaalladhu. Giddiin na jaalattaa? Akkamitti giddiin na jaallatta? Maal dalagaa jirta? Taa'imee kottu.